galmi sobaa hoggii dhugaan dhufteni diigamaa jechu galmi sobaa ka torbaan tokkotti karrooraa baatii takka booda akkam taha asumarra dhaabbattee madaaluu dandeessaa jechu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بغانا غان دوفتن هندي كيسن ويلكم جنة يويا وعليكم السلام جنة يويا أكمل جرت ميسن نجو ما مي invite goda share goda wali dabarsa arama taduri kabaddeetin dhufe manni PP yookaan galmi shaytaan tichaa diigamaa jira jetti mata dureeni wanni jawween dalagee duru hojii jijjiiramte osoo torbaanuun ga'een duru hojii jijjiiramte itti aansuudhaan burjaajii jaw gaafa viidiyoo gaafa jawween bilisoomne jiru takka faarsee bulaan haarayni kunii fi gartee warri faayidaa mootummaa tanarraa qabu yoo mootummaan kun kutee faayidaan teenya waliin kutti sabaa fi miti beekadha faayidaa mataa isaaniitiif daldalli hiyyana duraa tuqamaa wanniin saammadhina jalaa tuqamtii jechuudha warri iyyuu jiru viidiyoo jawween bilisoomne namni bilisoomne juu baatirii fudhatee ceehee dukkana keessa ibsatee haa barbaaddatu inni jeeta akka irratti gartee ummata keenyaan iddoo burjaajeessaa jirani manguddoo hunda keessaan itti erganii laalaa gurbaan kun akkana jee aangoo dhabnaan amma garagalee huyi jaanii rakkachuu jirani waan san irrattis bilisummaan tun maalii wanni inni gaafas jeef maalii waan juurratti yaada mataa kootii isiniifin kennaa mee isinis wanni gootan wanni nuun gargaartan invite share gootaniiti waliin gaggeessanii sagalee teenya tana akka dhagayamtu gootanii jechu waalaikum salaam akkam jirtan mee isin waalaikum salaam jenne tanarratti yaadaan kennadha isinis invite share gootaniiti waliin gaggeessanii sagaleen teenya tun akka daftee saba bira geessee saba wal'aantu akkas gootanii jechu abadan ittiin dhiifnu kanaa booda Oromoon hin burjaaja'u sigale kanaa booda Oromoon diinaa firat dabarate amma baaqaa callaan adda baatee jirti wanni nama shoorar keessaa wanni nama rakkisaa ta'e hedduun jirtu sigale maaliif miidiyaan bal'ate waan shayxaantichi godhuu deemu sakanditti isin biraan geenya sabboontonni jala ta'anii guuranii nuungaa jirani nuti isiniin geenya hawjii jijjiirratu isinii jechu sigale so amma gara sagantaa kiyyaatiin seena kuni viidiyoo laalaa irra nu dhaqqabaa irra deebuudhaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jecha warroottan salaamtaan jenne yooyyaa baga nagaan dhuftan hundi keessanuu jechaadha gara sagantaa irra dhufneef deemna mata dureen tiyya ta'arraa manni PP yookaan galmi shayxaantichaa mootiin sobaa galmisaa roora'aa jira diigamaa jira ajetti sigale akkuma beekamu dheengadda hayyoonni keenya beeytonni biyya Itoophiyaa hundinuu jawween hangafee wali qabee biiti teenya rakkoo keessa jirti biiti teenya gartee maraataa harka buute eessa malli ummanni keenya durooyin dhumaa jira amantii waliin fillu kutaa waliin fillu akka Itoophiyaa dhumaa jirra mee malli garami jedhaniiti dheengadda hayyoonni torbaan duroo wal mari'achuun ni yaadatamaa jechuudha namichi Abiyyi wanni inni jibbu addunyaarraa hawaasa jaarame nama wal dhageeffate nama waraana miliyoona jaarirra nama wal dhageeffate lama akkamitti adda diiginaa jee wanni inni halkanii guyyaa hirriba dhabuuf sanii jechuudha namni sirriitti Abiyyi beeku amala isaa sirri beekaa jechuudha wanni inni jibbu guddoon ijaaramudha wal dhageeffachuu malli garami akkam taana eessarraa kaane eessa jirra eessa yaa'u jirra je'ee namni yoo wal gaafate wanni inni addunyaarraa jibbu wanni inni addunyaarraa dhagahuu jibbu nama tokkoome jechuudha
nama tokkoome dhiisi paartii isaa keessa. Paartii isaa keessa yoo namni nagaa lallabu jiraate, yoo namni waa mari'annu juu jiraate, wannummaan inni jibbu addunyaa tanarraa mariidha jechuudha. So wanni inni jibbu sun isaan hafne osoon hin oolin, osoon hin bulin hayyoonni biyya wal mari'achuun isaanii ni yaadatamaa jechuudha. Eega isaan wal mari'atan hirribni kana ijarran baane siin jedhan. Abboontonni oduu nuun ga'u hirribni ijarran baane jan sheeytaanticha sii gale. Maaliif ammanumaatu waan haaraa fide jan sii gale deengadda wali qabeeti wadalloota saasa wali qabeeti yoon an badees ana qofaa bade isinitti hin fakkaatini qilleensi addeemu kun isin hunda qabeenya keessan maatii teessan fuudhee kutaa ciniinnattanii na duuba dhaabbattan taanaan waliin galmageenya na duuba garagaltan taanaan an xayyaara bitadheetiin jira biyyaan fedhettiin bararuu danda'a kan qabanii mataa irraa muran kan qaqqalanis ni jeeti gartee khaadiree wali qabate tana warningi itti kennaa oolee jedhan si gale. Maaliif ni beeka hayyoonni hoggii mari'atan waan itti aanu waan dhufu si gale ni beekaa jechuudha. So warningi itti kennaa oolee jedhan si gale. Saniifu ummanninis isarra deebisee jan dubbi. Akkana laawwanni isinirraa barbaannu keessattuu warroottan inni mariisisu warroottan koree jiddu galeessaa keessa jirtan. Badii tana hunda kan fide nama dhama qabu hunda kan keessaa yaase nama dhageeffachuu dide nama barruun isaa dhama qabu jechisaa dhama qabu namni dhageeffatu nama amansiisuu danda'u hunda yaafteeti gartee wali nama guutuu diinanu goote. Maal nu qofa bileem gootaa jedhaniif irratti deebisan jedhan akkana jala dubbadha waa takka harkaan qabu kana namichi sodaataadha laa beekaa isin sodaachisa malee beekaa ija gurguddoo san manatti ol isin naqee isin baasa malee wallaahi sodaata dhugaan isin himan lola Tigraay irra ni beeytan gaafa lolli Tigree lola bante siree jala dhokatee dirqiidhaan Isaayyaas boosi duubaan jiraan maraatiin inurraa us jee Isaayyaas kan dhiibee lola sanitti akka inni gartee onnee godhatee lolasan wanta godhu haga gartee maqalee seenanitti namannee jechuudha. Nama akkasiiti. Amma dhumaatu lolaan bana maarreen godhaa kan jiru kana nama isan beeyneetu gartee mee haa banu. Isin hundi ni beeyta. Beekaa ijaba baasa malee ni kijiba. Ummanni ammaas wanni isaa wajji baddan hin jirtu. Isumaa kophaa bada malee. Maaliif aangoo isin qabdan nuti sirri beeynaa jechuudha. Namni aangoo qabu biyya san keessa isa malee hin jiru. Yoo namni waa murteesse ni hinaafa. Yoo aangoo waajjira keessa waajjira inni aangoo si kennee kana keessatti yoo waa murteessite ati eenyu taatee waa murteessite jedha dhufe. Amma qaallitti harmallitti Adaanech Dajjaaniin tana karaa kana isii ijaaru jira isiniif fakkaatti. Isin dhayxeetuma footoo haati malee yoo isa duuba waan takka goote. Maala si qabda qushaashtichi yee akka ijoollettuma jedhan si gale. Lubbuudha nam tokko aangoo qabu. Ni beeytan aangoo isin qabdan nuti warri isin keessa jiru sirri beeyna aangoon isin qabdan hin jiru wanni isin murtee kennuu dandeessan hin jiru. Yoo bade kophaasaa bada malee wanni inni isiniin sodaachisu eegale. Waliin banna jee gartee isiniin sodaachisu eegale tun kijiba saati kijiba huffeedha jalaan fuudhinaan isiniin jedha si gale. Ummanni biyyattii guutuun eenyu rakkoo qabu eenyu abbaa rakkoo akka ta'e eenyu gartee tokkummaa sabaa kan feene ni beekaa jechuudha. Waywaata isinitti waywaachuu jirtan guutuu quba qabanii jechuudha. Aboo namaa naa mari'annu nama haa dhageeffannu lakki mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchanii jettanii akka isinitti waywaachuu jirtan quba qabaa jechuudha. So arra gabbahe amma ajandaa haaraa uumuu deeman dhageeffadha. Namichi ajandaa haaraa uumaa jee ibsa kennee jira jechuudha. Keessaan itti dubbatee jira jechuudha. Maal godhuu deeman amma Oromoo fi Amaarika walis seenu Amaara Oromoo arrabsiisuu yaanii jechuudha. Ajandaa kanaa kennamee jechuudha. Yoo Amaara gabbee Oromoo arrabsu arkitan ergamaadha. Yoo Oromoo gabbee Amaara arrabsu arkitan ergamaadha.
saba kana lamaa yoo wali buufne malee chaansiin kaardiin inni harkaa qabu sanii jechuudha. Amma tan inni dhumarratti gartee dirqamatti kenne sigale akka taane waliin naqu qabna. Akka taane gartee jara gartee jarri wali fidu jiru kana adda diigu qabnarratti gartee ajajatti kennee bahanii jiranii wali yeroo gabaabduu keessatti arkuuf teessa waan inni isiniin jedhe. Takka Amaara gatu taalee Oromoo arrabsee nama ajandaa uumuu arku teessan takka Oromoo gatu taaltee Amaara arrabsitee warra aangoo qabu waan kana godhu arku teessanii jechuudha. So kana irratti deengadda wal mari'atanii sigalee tokkummaan kun diigamuu qaba. Osoo nuti isin eessa jirtaniiti. Osoon isin maal gootaniiti namni wal dhagahe. Maaliif namni eega mariin sun geggeeffamte biyya keessaa hafuurri walitti urgaa'uu eegale. Namni buna wajji dhuguu eegale. Sijaaraa gabbee walirraa qabsiifachuu eegale. Hay maaltu deemaa jira waliin je'ee mari'achuu eegale. Namoonni gartee wal dhagahuu eegallaan kuyyaaddoo guddootti taheeti. Ajaja kanaa dabarsee jechuudha. Laala obboleeyyan kiyya. Tanaafi mariin barbaachisa jenna. Tanaafi namni mari'ate gartee mari'ataan kasaaraan qabu wanni jennuuf tanaa sigale. Kun gartee ummannummaan kun akkam taana je'ee guyya tokko wal mari'annaan kun kutee jira naa isii. Wanni inni madura hanganaan ga'eewu nama wali buuseeti. Wanni inni amma amata hanga kana bulcheenu nama wali buusee gartee nutiis gartee jijjiiramaa dhufa jennee abdii murachuu dinnee isa jala ciccinnee Oromoo teenya kana jennee marmeela udaanii ana isa baafnee udaan kana hundarraa xaraynee gartee rarra'ee as gahee jechuudha. Sigale saniifuu ummanni keenya amma dammayxanii maaltu deemaa maaltu dhufuu ta'a sigale dammaqiidhaan sigale information walii dabarsuu miidiyaa irrattis wal dhageeffachuu wal jala deemuu laal sabni keenya maal na fayyade mootummaan kun maal na fayyade warri mootummaan kun mootummaa Oromooti maarree si dhufuuta mitirqishoo si dhufuuta miiliyyoo si dhufuuta ajaa ummata burjaajee isaa jenni amma manguddoon hundi gayyaatee jirti. Jaawarumarra gayyaatee jirti. Amma waa'ee laga diimaa dhiisa waa'ee gurbaa diimaa malee sigale. Jaawarirra gabbahanii jiranii jechuudha. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa akkana godhaa jaanii karoorri kennameeti. Sigale gabbahanii jiranii jechuudha. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa jaaniiti gartee karoorri kennamee gabbahanii jiranii jechuudha. Saniifuu ummanni keenya sirritti dammaqaa if eeggadhaa tokkummaa keessan jabeessa sabaa sablammii wajji Oromoon Amaara arrabsitee waan harkattu hin qabdu. Awwaanin jala muree isiniimu Amaara balaaleeffattee Amaara arrabsitee Amaara maarree gootee mitirqishoo gootee gammachuu yeroo saniitiif aara gartee si jiru san bahuu yoo taate malee waa takka wanni ati harkattu hin jiru jechuudha. Injifannoon tee tokkummaa kee keessa jira jechuudha. Wanni inni balleessuu barbaadu sheeyxaanni wanni inni gartee diiguu barbaadu tokkummaa gartee bu'uraan nama bu'ura Oromoo gosa waliin naqu jiruutu sabaa sablammii wajjikaati waltaatu si hayyama. So ummanni keenya dammaquu qaba jechuudha. Dammaqee sirritti waan informationa keessoo dhufu kan nuti isinii kenninu sirritti hordofuu qabdanii sirritti hordofuu qabdan. Eegaa gartee hayyoonni biyyattii bahanii wal mari'atan hirriibni irraa galee jira. Waan hin taane musiibaa guddootti bu'ee jechuudha. Barjawween sirritti itti beekaa bar. Buloona kana takka takkatti irraa hiiku jira jechuudha. Takka takkaan taa'ee goomma irraa hiiku jira. Goomma irraa hiike takka takkaan akkanatti irraa hiiku jiraan siin jedhe. Sigale. Hayyoota hangas ga'uusan wali qabanii fidanii mari'achiisuun hooggantoota riphee lolaa, hooggantoota diyaaspooraa, hooggantoota koomunitii, hooggantoota sabaa sablammii guutuu san fidanii mari'achiisuun sigale what is the next namni waa beeku
maaltutti aanaa sirri beekaa jechuudha. Namni waa beeku maaltutti aanaa sirri beekaa jechuudha. Soo saniifuu amma maraatee jira. Amma if jibbee jira. Laal tanatti muddu qabna malee tokkummaa gartee maarree miixiqqishoo amaarri kanaa miiliyyoon akkana adeero amaara namni abiyyi caalaa jaareen jiru. Anjala mureetiin siima. Saba tokko kan jaartuun seenaa isaati. Afaan isaati. Seenaa amaaraa tan gartee wayyaaneen dhuftee waggaa meeqa dargiin balleessee wayyaaneen awwaalte. Janaazaa salaatee namni awwaale. Namni awwaala keessaa dhadha'ee baasee Minilik tolchee masaraa kaa'ee isaa jechuudha. Sabni tokko seenaan isaa jiraachuu maaliin beeka? Afaan isaa, aadaa isaa, hayyoota isaatii. Sigale. Afaan Amaaraa, afaan Afrikaa naa ta'uu qaba jee pirezidaantii Taayyee Asqasillaasee keessaan Afrikaa guutuun gaafa dhufte afaan Amaaraa akkamitti afaan Afrikaa goonarra mari'atanii jechuudha. Oromoon ammoo afaan Oromoo qofa afaan federaalaa naa godhii jee waywaatu jira jechuudha. Mee wahuma inni godhe haalaallu osoon hayyoonni keenya meeqa jiranii osoon beeytonni keenya meeqa jiraniiti masaraa keessatti jara san ijaaree jechuudha. Mee seenuma Oromoo takka mee wahuma godhe takka as kenna. Afaan shan afaan federaalaa godhuu deemnaa je. Afaan Soomalee, afaan Tigree, afaan Amaaraa, afaan Oromoo jeen lakkaa'e. Jarri kun takkaatu afaan Oromoo afaan keenyaa afaan federaalaa anuu ta'u jedhanii qabsaa'anii beekanii jechuudha. Inni maal godhuuf Oromoo kana busheessuuf gaafii Oromoo tana gadxiqqeessuuf sigale waan san dalaga sanuun goonee jechuudha. Osoon sanin godhina afaan Amaaraa akka afaan Afrikaa ta'uu itti hojjechuu jira jechuudha. Dabarsee amma Araboota hunda maallaqa falee hajjii keessatti afaan Amaaraatiin akka lallabamu. Barana hunda lallabamee jira jaan warri hajjii dhaqe oggii himan. Sigale sadarkaa sanitti afaan jaraa guddisu jira jechuudha. Soo namni sadarkaa sanitti gartee gootota ummata kanaa, afaan ummata kanaa, aadaa ummata kanaa sadarkaa sanitti kasi guddisu jiru. Mee kamiini gartee ummata kana jibbee gartee namni sibili soomse. Namni dheengadda xiyyitii dura si dhaabe amma namoota gariin harkaa fattaala uumaa gartee rabbilleen sodaanne nama sodaachuu dhiisiban namni rabbillee sodaata. Jaawar maal nu godhee jaawar maal godhee kaju. Jaawar wanni godhee sii gartee gosa gosa diigamee paartiin siyaasaa tanatti adda faca'ee biyya alaa tanatti gartee Tigireetti tokko tokkoon harka kennachuu jiru. Abadan jee dura si dhaabee Tigiree gartee hin buqqaatu jaan. Ameerikaan hundi hin buqqaatu jiru dura si dhaabee si onnachiisee miidiyaa si jaaree tokkummaa si lallabee si gale. Qeyroo tana ziggodhee diina dura dhaabee bilisoomsee jijjiirama irraa soyinu kanaa fidee jechuudha. Tanaa ol maal sii godha? Siitu tokkummaa kee eeggatee jaarmaya jabaa jaarratee tokkummaadhaan bilisummaa inni fide san fudhachuu dadhabina keetiin isa bileem godhu jirta jechuudha. Soo saniifuu amma takutte itti dhiifnee Oromoon sabaa sablammii hojii biyya jaarra malee nuti biyya jaarra malee biyya hindi. Erga kana taate kophaa Oromoon qoftiin biyya jaaruu hin danda'u. Sabaa sablammii biyya sanii illiitii hayyoota biyya sanii guutuu wajji mari'atamtee biitti ijaaramti jechuudha. Saniifuu arra osoon torbaan hin gahin 4 kiiloo girgireessaa jirti mariin hayyoonni keenya mari'ate. Akkam taana akkami walin nayna akkami walit dirra akkami waan san fashaleessuu dandeenya irratti gartee guyyaa meeqa wal gahin taa'amu jirti jechuudha. Sheeyxaantichi tokkummaa dheengadda gartee hayyoonni miidiyumarra taa'ee haaseessan. Barmee wallaala namicha kana laal interneeti dhaamse waan godhu wallaale viidiyoo waraabamtee teessii namni booda laalaa jeellee yaadu si. Barkun ifii firra dalagu jira. Ifii balleessu jira. Nama ifii balleessu gariin gartee ni baraarrajee harkatti marataa jechuudha. Saniifuu hayyoonni keenya tokkummaa qabdan san itti nuu jabeessitanii itti nuu fufuu
walga'iin sun deddeebitee dhufu firii isii lafarratti arku kunoo amma 4 kiiloo girgireessaa jirti. Sigale namoonni hundi isa bileem godhaa jira. Siiqa nama hunda diina nu godhee siiqa ollaa diina nu godhee siiqa gartee warra dheengadda lubbuu kenneen wajji dhaabbachaa ture hunda irra diina godhee nu dura dhaabe hujiiteeti jaaniin baga firraa jaaniin. Sigale maaliif kana hunda jechuu danda'an dur jalaa'u dubbachuu hin danda'an. Arraqa biyya alaa tanaayis mariin deddeebnaan namni hundi hay aboo waatu jira hayyee bar duraan jaawar kopha deema taayyeen kopha deema marroon kopha deema zamana kaaseen kopha deema gabrasiyoon kopha deema maarreen kopha deema jaaniiti bar ummata kana kanaan girgireessuu turan. Namni dilli kopha deema juusun har'a waliin dhufee lakkii wajji jirraa. Ani yaada kiyya qabadde kuni yaada isaa qabatee akka biyyummatti waliin mari'achuun ni danda'amti jechuu erga garsiisanii booda sigale akkamittuun tahamtii jee maraachuu jira. Akkamit danda'amti waan kana balleessu qabna akka taane takka amaaraa fi isaa waliin na'ine balleessu qabna jaaniiti qophaawanii jiranii yoo idduu tanatti gartee gabbahee maraataa amaaraa tokko ka iyyuu gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru. Maraataa Oromoo tokko faarsee bulaa iyyuu gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru gurra isin calawee jechuudha. Ati kan waan takka mo'uu dandeessu yoo tokko taate ilkeen bakka takka jirtu bu'aa ciniina jedha. Namoonni gariin hayyoonni Oromoo ifiifuu waliin taane akkamin nama birooti wajji adeeroo namni wal tahee jira. Waltaane jeesii himuun irra jiru hayyoonni gartee keessaa wal janaajjanee fixatee jira jechuudha. Sigale akkanuma namnichi dhaqee jiru fixatanii waan akkanaan mari'atamuu deema akka mijaanii qophaawanii dhaqanii jechuudha. Sigale tungurra si calawu saniifuu wanni beekamuu qabu injifannoon teenya tokkummaa teenya keessa jirti. Tokkummaa Oromoo jabeessu, tokkummaa sabaa sablammii wajji qabnu jabeessu. Sigale arra kunoo girgireessu jirra nje waa meeqa jijjiirsisu jirra. Mee yaa saba qolaal aabaa'oo dur jalaan dubbanne aabaa'oo daawwiti ibsaatiin hoogganamtu tan dur jalaan dubbanne amma kunoo waajjira hunda sii deebise. Maarree hunda bar qabsoo teenyaa godhu jira tana hunda bar qabsoo waboon lubbuu kennee godhu jira bar qabsoo anaa fi ati asirraa lubbuu kenninee haasa'u jirru godhu jira bar tana hunda sigale akkanuma laaftu dhufu jirti sitti hin fakkaatin abaa'oo bakka meeqa baasee waajjira gullallee amma araarsoo biqilaa hafaa xiqqootti fayyadamee karaan dabre amma daawwiti ibsaafaa fudhate hanumaa godhuun waajjiruma abaa'oo ha gullallee sanuu deebisuun sigale qabsoo nuti gooneen waan dura dhaabbannaan jirtuufi sigale yoo kana caalaatti muddinee tokkummaan sabaa sablammii wajji dhaabbanne bari inni sabaa sablammii wajji dhaabbatee itti kireedhe kophaa isaa dhaabbatee wedhe nuti sabaa sablammii wajji dhaabbanne yooniif kana caalaatti muddine bilisummaan teenya fagoon jirtu jechuudha. Bilisummaan teenya maas tokkummaa keenya keessa jirti. Tokkummaa sigale tokkummaa nama tokkummaa kee diigu nama gartee hayyuu kee xiqqeessu gartee jalaa baafadhu adeero teessee wanni isaa wajji yeroo gubduuf inni dalagaasa jira jechuudha. Atichirra teessee isaa wajji dubbii godhuun inni gartee sammuu si nyaachuun dalagaasa jira jechuudha. Saniifu ummanni keenya wanni isin godhuu qabdan tokkummaa keessan jabeessitanii sabaa sablammii wajjiin akkuma amma jabaannee itti deemu jirru kanatti itti deemu injifannoon teenya laal akkatti ilaalee harkaa jechuudha. Akkatti ilaalee osoon torbaan hin guutin 4 kiiloon girgiraawaa jirti. Andugaan siima. Osoon torbaan hin guutin qaallichi halkanii guyyaa hirriba dhabee sigale farqataan doktoroota mari'achiisa. Farqataan abbootii qabeenyaan mari'achiisa. Amma doktoroota torbaan dhufuu kana mari'achiisuuf deemaa jechuudha. Akka ta'u wallaalee
warra dura maal fidanii mi zimbiluno sanneen ariyaa nama birooti dalagaana inaajuu hunda amma harka kennatee mari'achiisuu deemaa jechuudha. Kun hundi dhiibbaa nuti gooneen kana caalaa gartee ari'uu dandeenyaa jechuun yoo sabaa sablammii hojii dhiibbaa irra goone. Kun waan beekamuu qabu jechuudha. Jala muramee beekamuu qabu jechuudha. Itti aansuudhaan ajandaa kiyya kalammaffatti hin dabraa jechuudha. Ajandaa kiyya kalammaffaa irratti